siya tokko namoonni tokko sirna gadaa kan isaan komatan yookiin immoo kan isaan qeeqani sirni gadaa mirga dubartootaa hin tiksu yookiin mirga dubartootaa hin eegu dubartiinis akka isheen abbaa gadaa taatu hin eeyyamu jedha. Sirna gadaa keessatti walqixxummaa fi dhiiraaf dubartii attamitti ilaalama? Dubartoonnis immoo sirna hooggantummaa kanatti dhufuu hin danda'u moo dhorkaadha? Mee kana irratti maal jettu? Sittima. Kasitti hinni ani danda'ee hinni sani isaan jedhaniiran san takkattii duubarraa takkattii sani namuu tolcheen jiru wanna ta'ee fi wanniti warri gaafatu kullee tolcheen jiru wanna ta'ee sanuu amma eddisitti dhaqa. Maan seete attee guddoo qabdi dubartiin gara keenyatti. Intalti dhalatte bonkoo itti hidhan jechuun amma wayaallee fayyadallee hinnaa hidhattee bonkoo jedhan. Kadhiiraa immoo gonfaa jedhan. Dhiira innaa gonfaatti hidhanii jedhanii wayaa uffata gubbaa uffatutti hidhanii kuwama waan barri fidee nu agarsiise malee wayuma tana uffataa gonfaa tana hidhataa waraana harka kiyyan tumanii eboollee haa ta'u xiqqayyuma isaa waraana harka kiyyan. Intala immoo haati bonkootti hiiti. Kadhee dhiisicheetti keetti siiqqoo muranii harka kiyyan. Siiqqoo isiillee waraana si'iiti isallee waraana isaati namuu waa ifii qaba. Guyyaa heerumaa kaatelle siiqqoo san qabattee heerumti. Gaafa namicha kanaa wal dhadhee jalaa sokkutu siiqqoo san fudhattee jalaa sokkiti. Waan dhibii itti eda'anii qabaanni qabeenyi aanaa itti eda'ee maalii itti eda'ee waan dhibii itti eda'uuti malee bonkoo kal'ee mijuu aananii yennaa qabatee jedhee yennaa warri illee qadheessitee sanii jedhee heerumii oolaan jiru bonkoo qaddi qullaan deentu kal'ee qaddi waan dhibii durii hin qaddu harmuma diiduma ta'e'a garuu siiqqoo harkaa qaddi. Yoo siiqqoo san hin qanne sokkitu jalaa sokkuu hin dandeenye. Dheettuu jedhanii namichi itti ka'ee jennaan kanaaf dheettee jedhaniini akkas godhani. Fuudhi akkasaan ka fuudhaa fuudhullee siiqqoon fuudhaa sokkitu siiqqoon sokkiti. Yoo isii arrasanillee immoo siiqqoo san qabattee baatee ilillichee wotti uumti. Ammumaan tana dibicha yakkaa kennanii fi dibicha irraa qalattee sirbitee waan tokko godhuu dandeetti. Waan namni kana duuchaa gooti. Yoo abbaan baay'ee horooroo afate isiillee iddoo buufattee adee kana irratti gooti. Kuni kan bal'aate. Kabbaa gadaate gooti. Yoo inni abbaa murtii ta'e isii haadhaan baateeti. Maqaa isaa abbaa murtiiti maqaa isii haadhaan baate. Yoo inni abbaa gadaa ta'e isii haadha bollaateeti. Haadha bollaatee. Waan isaa godhan duuchaa isii godhan. Jabaa nama eegeetti muraa. Bonkoosii nama dubartii itti hodhee midhaasaa. Kalleesii itti midhaasanii. Qodaasii itti qoraasanii. Qoraa isii itti caccabsanii. Waan duuchaa isaa godhanii waan sila abbaa murtiitii godhan san yoo isaa gonfaa bitan isiillee bonkoo midhaasan. Maaliif ennaa jette taayyichaa yoo inni abbaa odaa haadha odaati. Yoo inni abbaa gannaalee haadha gannaaleeti. Taayyichaa hayyittii. Hafattichaa fattitti, hajalkaa jalkeetti, hajaldaabaa jaldaatitti, jaldaabatti eegaa amma gonfaa abbaa gadaa allee ka ulee baay'ee kaa waan kana duuchaa eegu. Ulee baatee biyyarra hin deemtu malee waan dhufee jira kana duuchaa bonkoo kana suuratee jira ebir hodhii ebir akkana tolchii abara kana godhii qoraa ati ara dhaqii bisaa ati waraabii jabaa jaldaaba kunoo jabaan dhumatee jaldaati sun ifii murtee kaatee biddakkeetti kana duuchaa gootii hajaldaabaa waan jaldaabee hojjatti hayyichaa waan hayyuu hojjatti hajalkaa iteetteetuma waan niitii abbaa gadaatii godhan san jalkaa fi fattichaa haga isaan qachaa keessa jiran waan isaan sadiin kana waan hayyuu guddaan waan silaa hayyuu isaanii godhan waan dhiiraa godhan kana duuchaa godhanii isii haadhaan baat yennaan abbaa murtii isii haadha bollaat yennaan abbaa gadaa akkas waliin qabanii jila immoo yoo jilatu baalli eega fuudheen duuba odoo ifii suruurratee gadoomini isii qala gadoomsanii isiin sun loo itti qalanii ribuu horii sanii dhiisisanii guutii mana duruu tumatanii dhufanii guutii mana ifii guutii mana san itti naqanii guutii mana ta'an itti naqanii isii gadaa godhanii dhaqan qabaalle isii qassiisanii isiin gadaa teetee jirtuun itillee isii horii itti qalanii san itillee san dhisanii gogaa san dhisanii duuganii itillee godhanii inni gaafa maree gadi deebi'ee suruuratu itillee isa afatee gubbaa ta'ee ka'ee innillee suruuratee gadaa ta'aa hagana duuchaa addee qaddii akkasi qabani. Baay'ee galatoomaa egaa gaaffilee qabnu hedduudha gaaffilee kanaaf deebii gaggaariidhaa fi gadi fagoo nuuf kennanii kanarratti baay'ee kanan itti gammade abbaan gadaa sadarkaa xiqqaadha hamma sadarkaa guddaatti waldaa kiristiyaanaa yookiin immoo beeta kiristiyaanii geggeessuu keessatti iddoo guddaa ga'ee guddaa nama taphatedha. Achi keessaas immoo bara raabaa doorii bara doorummaa achi keessaa waamamanii abbaa gadaa ta'anii
ammallee principally dubbii waaqayyoo eeguudhaan wangeela kana iddoo isaatti kabajuudhaan nama duukaa bu'uudha. Isa kana irratti baay'ee gammannaa akka kanagaa wal simannaan aadaa Oromootii fi wangeela wal simannaan aadaa Oromoo sirna gadaa kabajuudhaa fi amantaan akka kanatti yoo wal duukaa adeeme biyya keenya keessatti cimsataa aadaa keenya cimsataa eenyummaa keenya cimsataa amantaa keenya cimsataa dhalootaafis biyyaafis aadaadhaafis sabaafis bu'aa buusaa adeemna jechuudha. Maal seetee ani middisaa waan jedhee isattuu dhiiraa isattuu middisaa dubartii ta'e. Akkanallee ta'ee dhagge hantuu tana ebeluun qabu hantuu ebel qabu ebeluun qabu jedhe. Jechi isaa kuni waan lachuu waan dhaggeef. Ani nama beetekiristaanii bulchee beekaa namallee sabbakee xammaqee beekaa of jajuu fi mootii uummati biyya tiyyaallee na beekaa maqaan kiyyaallee daawwitii gaafa san daawwitii intanuu naan jedhanii akkana bulchee beekaa. Sabakaallee gaafa buzunee abarraa amma lubbuun hin jiru gaafa inni liqaman barii mikittilii ta'ee jira saaraa dambii jedhanii jira waan dirtuu itti fakkaatee garuu du'a siin dhageenye xaafii kenna teetee waliin bullee waliin beetekiristaanii bulchinee beennaa haga jaarsa sadarkaa beetekiristaaniitii ka'ee haga sabakaatitti haga kifiliititti dhaqee haga tuuchaa nama bulchee wanni ta'ee liqaman barii yennaa ta'uu diqqoo ani yennaa san mataan kiyyaallee gurraachaa waan ani miidhaguun beeku har'a namni na jaalatee footoo na waliin ka'u kan gaafa durii san dubrii wayii akkana na jetti isuma tanaaf fuudhee beetekiristaanii keessaa na baachee liqaman barii ta'ee jiraataa fuudhaan jijee isitti fuudhe san garuu amma tanallee gisee tokko galchee deebi'ee beetekiristaanii araara gaafadhee itti deebi'ee jiraataa hanga gaafa yaada giseen tullee beetekiristaanii bulchaa adde saniin dubarratti wannuma santi natti mamammara haati utii liqambarooti kun liqambarummaan tuli narra deemti namni waa ajajaa deemu kun waan unurraan bayyatu waan maanirraa bayyatu kan waan eddee sanarratti ta'ee ka'ee wanna godhe wanni waan kana jedhee fi awwaal lachuu dhaggee jira waan ta'eef amma namii waan beenii yaa'a kana warri beetekiristaanii waan yaa'a kana waan maanguddoo kana hin sodaata. Maanguddoon immoo waa ijoollee kanan sodaatti waa amma namiin bokkoo kee ka'ee walitti jedhu kana dhiisi dhugumaani waan nama kanan sodaatan manamu keessa waan walii waan hin beekne gaafa ani galu gaafa ana galchanu galii nuti sirni kuniin waa abbootii teennaati karaa itti dhiqaanu dhanneerra akka teenee oduu itti fuu dhanneerra akka beetekiristaanii fi aadaa tana walitti hiisinuu dhannee jirra jedhanii galii. Waaqa siyaame waaqa yaame nama ijjeesu waaqa siyaame beekaa nuti illee santi dhikaannaa si beennaa si gula dhunnaa addee tanaan duuba beetekiristaanii fi sirna gadaa kana akka goonee waa abbootii teennaatiif waan kenna kana akka goonee waan dhagar kana wal simsiinuu dadhabnee naan jedhanii hin galee abbaa gadaa ta'ee galata waaqaa yoo ani addee sanii fuudhee wanni qubadhu maleekaa qubadhu qeestoomaas natti dhufanii faranjittii wayii qabatee na bira dhufee inni dhufee jennaan addeen tana beetekiristaaniitti ijaaranii jiranii beetekiristaanii tana diinnaa beetekiristaanii tana maanii goonaa jedhanii jennaan manni kuni nuti le waaqa kadhataa yaana dibbeen tun dibbeen nuti waaqatti kadhannu warri kun le waaqa kadhata isaan yaannee gaafanna maaniif jaartan tuffii jaartanii maaliif jaartanii jennee warra san gaafanna malee hin tuqina mana isaanii jennee hin ta'anii hin bullanii warri kun galgala ijoollee kiristaanaa ta'uudhaan san jirtutti dhufanii bokkeen hin roobaa dukkanii wayifaa wamanuu fidanii wamanuu rabuusaa nuti erbee jennaa erbeen ta'e na hodhannoottee nutti yaati waan kana gochaa rabullee eestoomaas dhufee jennaan cina affuudhee abbaan namaa abbaa ifii waan lafa jennaa isaa isin gaafatanii nuti bee abbaan keenya ulfeessee waaqatti kadhatu waaqa kadhanne addee abbaan keenya kadhatu jedhaa jedhee achiin deemu ammoo bifa abbaa wanni gootaanu wanni kun ammoo karaa waaqaatii amantaa keessa wanni tuttuun jirtu waaroo bitaa jedhee. Waaroo bitaalle suuqii naqaa jedhe hiidhaa beera tana laakkaa mataa beeraati hiisisee waaroo keessisee qo'ame katamaa dhandhaa jedhee hoo jedhee itti qoote galgala galanii mana kanaa jaaratanii jiranii qabatanii ka'anii kadur erbee itti dhimmichu kadur namni manni duuchaan shamu hinna jedhan bokkeen edana roobee dhadheessa ofadhu wanni tintu barii lafaa ka'anii isii abbaa gadaa beetekiristaanii tukkutaatam mekaane tukuna isaan jedhanii jennaan namni gadi godaanne kolba gadi buunu hawaariyaati bacata lafa san karaa gannaalee kana hawaariyaati bacata warri hawaariyaati yennaa dhufanii dhangala keenya dhufanii abbaa gadaa nuti akkana warra beetekiristaanii addeessanii qannaa maanii addeessanii qannaa maan teena jedhan horii yennaa ta'e korbeessa wayii bitaa birrii baasaa korbeessa wayii bitaa mana namaa kiyaa achii fudhatee haa qalatuuti guyyaa dhibii isin immoo
مكانه جدا عمله واحد بين دبتنا بيت كرتاني اللي بيوري لنا يقول فيسو مكانه توانو مكانه كنا وارو تبيترتي يصير اللي بيهو أباتي نودي من كنا قوني جدا ما هم بدوتين هي نمتين بيفينا نمتين مالتاتنا يو اسم مالتاتني يجولين سوني رفاتي يو رفوس راس سيداني ويجي تو كده نوتلا فينتي بريبرو ابلو سيداني كبجنا نمي كلا كنا ندبو تينتو فينا يو إني كوفو هي متاجرا يو أمانتي كباتي أونو جد يو ني أونو جد أشوف كباتي جد أتى بيسا هوري كوفي إبو باي إبو سارا ما باي جد أرافنا دافي أونا جد نمي إسين جارتا إسين سوداتا إسين تبيكاتو إسين لتنافي جتاي نمان أبان جرو وانتنا نمان أنو جد هذا بيت كرتاني والسمسيسو نقول تريسو إيه غوباني مساي غافساني وفيك أي بقى خلاص اللي هنا خلاص دماغ والبين بيت كرتاني كيساتو والبين نوانتهي ونتي كنا جد وركينا نور لما جتنا جنة أقرأ دوتشا غونه إني مو بولانيا أنكون إن أكيد أنكون أكيد ما صدقتش وأنا صدقتش وجرا خوريك على نبي كنا قتو داري نكتاني كأني ودتي وماله وني كوني خورين كلام كل يو الله أينا كوبا إننا خوري كنا قال إننا خورما كنا قال وان خورما كنا كيس جرات السادة وني كنا كيس جرامان وان كقوم وفاء وان دو أبرام فهجت وان نوه فهجت ماله وان أديت أنا تفهم أديت ورجع نقول أتفهم بيك وان أديت سنو تفهم بيك وان كقوم وفاء والنسان بين دو أقا إلما وان بيك وان كقو هاريان بيك ماله وان كقو موفاء والنساء دتايا أنفرو إبدا تجبسني به والنسان أديت سنتنا كاني أرسني هورين إنجان نجرا كلا نيد الله أرسني برادي من أنكر دوتشا ده نرى لا لا ده كان عفو إني سنيني إذا إذا تقبتن إذا إنجي تكياتن إذا سنياتور أبو إذا سنياتور أبو إتمتنور أبو وأنا ما قد يسوني تاك توني بو بيتي أما أنك أبوكون يجون كوني هو خباتي قدو قبا كوني مو أبغى تعطيك كذا مالي تروح نميت وجان كنا نكتان جرو غنفاتنا لال وني وان وجيتي ندي دا بيننا نمر هذا الدلة بتاني دي دا نوغالي على نورو في تيموتي هركنا دونة ونهيدان درو أباني غنفاتنا داي المفيتي هذا وياتنا داي المفيتي أوفيس ويانتم تنودي بونه وانجوجي يوناجر أنت إيمانه وان سيطان على موتي وعاد على موتي وانجوجي هذا تو ونت عاد أقولت وعاكل لتشاسن وعاكل لتشاسن عاد عارف وين وعاكل بوراكن عاد عارف نما آدم جيتين كانت أدنى رتبورات كان ماله كلا شاف روفا لما نمد يولين دوچا مرت لكي توبيا كلا شاف نمد دوچا نهيد أتو كان ماله والنساني على وام باني كأني هذا سنتي كلا أنت كتير ماله وني بيت كرتاني إنغرغري ورسك أي ما بفتشيسو جو وانتو نما بفتشيسو واي كالماسن رتي كالما ديغان كابام سنة رتي ديغان سكابو ديغان ستفيتو ديغان نكاتو سينجرني سينكابو إن برباچيسو جارتين تي يا بيت كرتاني كيسا قالين وتي أنتي قال أنا غروا ما بعد أتجران كراوان كلا لك زون كابو جارتين تي أقويا تكوتشا إيجا بيرتي كديباته أسي في كباتا أسي في كباتا أسي في كباتا يصير دينتا دون كباتين أتجرت أقل بيت كرتاني كيسا جرت جارتين تي أجول ما تأمفو أقل جرت المانتي اللي ما تكتيل لمبوري وان تكتيل وان سلا بيت كرتاني رئيسان بفتي سونغوني أقل بيت كرتاني ما كيسا جراني ورو بيت كرتاني كيسا ياو كتاج على تاني تاغوران وتي ما بيت كرتاني كيسا وراجل أنا نتيت بيت كرتاني ما كيسا ونجلي ماركات دعارت أنا اللي نتيت ونجلي ما مرات دعارت هاتاو وني أديت أنا رتي أمم نما آمو ويا تناموتي ويا جولة وفتحانوتي أونة وفيني كدوري وفتحموتي قطعة جوني ملكية دورام ما دور إسين تو هيرون تنجر تو هذا أنو دور ما أصلا ده نركيات قطعة ترى لك كانوا ولا ترى كاريت هذا نجاري دور بانتي جراني بانتي جتون سوم كاريت ساني تيادا ساني نماجي تيادا نما ما أباسط كاريت تيادا نبي ما أباسط جري غروسا متأكيا غلنا يجري بري برو دور رام وتجراني دور تيفا أكان وان تكونغو نفي وانا كاريت نرى تقول أتمالة ملكية تمالة وانا ملكية دور ما إسئيت مالة يوني تي وتوصل نكاني تاني تيرسكادو يو سانت أولا ده يت إيجاد رسالة كمان إيجاد قطون كمان غرسوميت تجراني ناي فدلك كمان ده فرود عند أوان تأفي الله كيدو بارتي كمان ماله دوران كان ناجده كذا ده دوران كاني وان ينقون نفي وان سام بوليسي سافت كي أماله كون وان نتيموتي وان أما تبع أساس سافت وان نتيجي فيك كاتان كأن أني ساجي أنا يلاتون وبيتنا كياتون
waan namni duuchaan kiyataa jiru seesaa fi katan malee waaqeffataa fi muti. Seexanni kanaa muti keessa jira. Seexanni garuu qalbii teetiif hojii teeti keessa jira. Akkasi. Seexana qalbii fi hojii isaanii ka qalbii hojii seexana mul'ichu ka seexana mul'isu isaan nuti biraa hafu. Nuti keessa jirra hin tolfannaa dhiigaan naqadhaa inni mana qataree jechuu muti. Maaliifi hadaraasaatti natti kenname. Hadaraasaaniin har'aa godina gujii kana baasee godina gujii kana kadhadhee kabaasee hadaraasaatti natti kennamee jiraa fi abbaa gadaa ta'ee har'alee lafa na ka'uu dhabaniif maqaa san baase maqaa na kadhatan. Maan jedhan jaarraa innaa utaalan jedhan kana nama arrassan. Akkana gootee gadaatee dhukkuba jira gadaatee maalii jira jedhan. Analee jaarraa kaasaniidha. Maan jedhan aaga. Dhirrii hiddaan buqqichee olii gadi rukkichee mucaa xiqqaa guddichee gujii maqaa mul'icheedha. Wanni wanna kana godhanii fi galatii wanna kana naan jedhanii fi jecha ani wanna an gocha godhe san. Gocha maqaa kanaa fi boqottee sana irratti godhee maqaa kana kanaa kenne waan waaqatti naa kenne. Gaara kana waaqan naa kenne. Gaara san immoo maqaa abbaa gadaa ta'e saniitti waaquman na milissee adoo waaqan dhaggini adoo waaqan dhaggee adoo waaqin beekee addee tanaan dhumne. Du'allee waaqan dhokattu, jiruun namaa waaqan dhokattu, hattullee waaqan dhokattu, hammaatullee waaqan dhokattu, hamattullee waaqan dhokattu, qajeeltullee waaqan dhokattu. Garuu naannoo ta'ee sirra jirtu hadaraa waaqisitti kenna sayyinaa eegdellee waaqan dhokattu waan beekuuf har'allee odoo sammuun batiin guyyaa har'aa kana jiru kiyya hojjadhe ilma kiyyallee ol tuqee jiraata muummee tiyyammoo waaqa beekaa jedhe. Ani eeguma abbaa gadaa ta'e haati tiyyaana mana jiru manuma santi duute. Hin beekaa waddeessi manuma santi duute saaxinii kan qixxeessa isaanii waan duuchaa dukkanii maalii kan qopheessan isaanii qeesii yaamaa jedhee qeesii yaamanii hajji tiyya beekta kiristaanirra waan takkatee adoon ta'e duute horii ifii qalee dhiiga dhaqadhu san horii sadee sanaa qalee kadhibii achi dhaqaa qala'aaf jedhee san qucinaa addansanii godhanii ka'anii waa addee sanaatti baccisee nama nyaatu achi akkasii nyaatu tolchanii fi kaan jedhanii gossanii fi qabatanii deemanii haala tiyya adoo waan takkatee irratti hin tolchin gara tawaaqaa isiin lafarra deemtee jennaallee qeesii yaamanii qeesii geessanii ka'anii waddeessin beeka. Adii sana irratti godhanii obboleessi kiyya qilixxaanaa qilleensa ooyamee shaakkisotti dhufee isaanii waliin. Adii sana irratti geessanii ani hin boonne waan takkattiin godhuu mana du'aan dhaquu addee du'aan dhaquu namaan bo'uu kun akka nama ta'e una biraa fuudhanii kaanii gatan. Godhanii birrii kennee waltii itti godhan isaan waa itti tolchan isaan olteetii olii gadi deddeemanii ogeeyyii godhanii kun waddeessa kaawwatee sana irratti godhan. Nama gufachiisuu hin barbaadu maaliifi hidaa namarratti hin barbaadu garuu adaraa waaqinatti kenne achi hiisa jedheeti yoo waaqi jiraadhe adda saniin nagee abbaa seeraati seera sana lallabee ilma kiyya karaa baasee adee tokko ga'ee ko'uu jalaa isa baasee inuu haaganaa nama ifi qabatu inni adda sanarratti jedhee adda saniin duuba tiyyaan beekaa jedhee adda sanarratti garuu gonfaa wayaa tana wayaa kennaan dhoonne uffanni seexanatti akan laalle. Wayaa gujii jettee uffatu qabda. Yoo ta'ama waan kana hidhatte waan gujii akka hidhatte si beekan. Yoo ati kana uffatte waan gujii akka uffatte si beekan. Waan kennaan dhoonne waaqaa moti waan kennaan waaqeffannu wanni akka kennaan dhoonne daaraa fi godhanne nuti amma doo faabrikaan kullee badee shaamsiin tullee badde. Qoluu warra kennaan dhoonne beera kenna wayaa warra kennaan dhoonne beera kenna waan ta'eef waa ifii hojjanne. Waa ifii hojjanne muyaa gujiin hojjatee godhatu jedhiisa malee billaa tumuun agaraa tumuun qottoo tumuun harkuma kennaan sukkiyaa bonyee urreetti kiyatuun muyaa kenna san okkotee ifii dhoonne dhaabatuun eelee ifii dhoonne itti akaawwatuun wanta duuchaa jirara godhatuun muka murree hookoo godhannee wayii akaawwatuun waan tokko wanni nuti silaafu fayyaa lafa nagaa dhannee kaanee har'a bulli wanni ijaara malee bulleef guyyoo wanni hammannuun hin jirtu wanni jennu waan dhibii hin qabnu mana gara kennaan jaarannaa gaarii gara kennaan kunnee walitti goonee jaarannaa sibiila waan san godhu gara kennaan goonee jirra kafaa Afrikaa amma dhagarree jennaa itti qaxxaamurree malee kana muyaa kenna immoo gara galchine seexanatti akan deebinye muyaa kenna muyaa uffati kenna uffata uffata gujii jedha abbaan jaalate uffata gujii uffatuuti abbaan jaalate uffata gujii lakkisuuti uffata gujiiti gujii uffata illee ittiin giddeessinu gujii uffata illee dhooginu diqqaa uffata illee dhooginu wanni waan maqaa kennaati waan aadaa teenaan nama guddaa abbaa gadaatii godhatan jedhanu wanni immoo amma abbaa godhaaraan laalanii wayaa aadaa jedhaniif jirti immoo gudduun nami lakkise xaaqaan dhufee jennaan xaaqaa faranjii uffatuu duudan wayaan tun dhuttee jennaan maashinii teetiroonii maaltiqaayii duudan. Maanii duudan isaan duudanii jennaan hin lakkisanii amaan guddoon karaa lakkichuun qabdu immoo wayaa durii waan dura abbootiin teenya hidhatte jennee hidhannee harka kennaan dhoonnee guyyaa har'aatiin baanyee jirra waa ifii uffanne wayaa guji'iiti wayaa gujii
gara seexanaatti deebichanii kaatanii kan laalle ammoo abbaan jaalate uffatu abbaan jaalate lakkisu kun mirga isaatii. Kanaaf mirga dubartootaa nuti akkas jennee jirra. Mirga dubartootaa kun dubartii addisan keessaa mormitu mirga keenyan dhiiban yennaa inni abbaa gadaalee nuti maqaan qabnu yennaa inni abbaa murtiilee nuti maqaan qabnu yennaa isin jettu teete adoola ardaan keenya adoola jira shaakkisoo oddoon ardaa keenna dubartoonni teenya naannoo san jirti gadabi ardaa keenna bulee horaa ardaa keenna kana duuchaa dubartooti jirti addeessin barbaadanitti dubartoota jirtu walitti baanyee bira akkana jedhee ahime yookaan addee tana keessatti sibiila kana keessatti foddaa kana keessatti dhagganii yoo isaan mormanii ana yaanta ayyatanarra gaafatta isin jirtu waan jirtullee lafa jirtullee taana. Eebbaan dura kanas himaa eebbisa. Asirratti eebba dhaquurraa dhaggeeffattaniittu gaa akkamittiin wal simsiisuun eessatti wal mormaa eessatti wal simataa akkasitti fudhatanii faaya Oromoo aadaa Oromoo uffata Oromoo nyaata isaa afaan isaa faaruu isaa aadaa isaa kana wal simsiisanii walii wajjiniin yoo deemne uummata akkatti ogummaa itti abbaan gadaa aagaa achitti akkaataatti isaan waldaa kiristiyaanaatii fi aadaa Oromoo wal simsiisanii geggeessaa turan argineerraa kun ogummaa guddaadha galatoomaa gorsa guddaa dhaamsa guddaadha kan isin dhaamtanii nu galatoomaa egaa dhumarratti eebbaan akkuma nu eegaltan eebbaan akkasiin nu xumurtanan isin gaafachuu barbaada abbaa gadaa aagaa hawaasa keenya biyya keessaaf biyya alaa jiru hundumaatiin galatoomaa jechuun barbaada eebbaan walga'ii keenya nu xumura. Eebbinyaa kanaafuu amma nuti wanti godhuu dandeenyu wanni jedhuu dandeenye ani wanna kana waan waaqi jibbu waan seerri waaqaa jibbu waan qonqoo waaqaa jibbitu waan wangeelli waaqaa jibbitu hin dubbanne. Dubbadhullee hin dubbannellee. Kanaafuu mirga dubartoota teennaallee waan eenneen jirre sobee ifi mi'eeffatiisaaf illee hin dubbanne. Yoo miinjeraanne jenne abboo miinjeen jirraa hin lakkeenyaa jedhuu danda'a. Kanaafi yoo wanni kuniin addee tana keessatti dubartooti waan laallattu qabaatte yoo nami gaaffii qabummoo waan gaafatu qabaate waan biifaa waan itti malxatu waan ammallee dhiiga qabatiisaa isiin suni gara dhibii geessitii akkasiin geessitu anin beekaa isa kana malee harka walii dhagatuu walii abbaa jedhu jila baanii daawwatuu lakkisuu wayaa uffatiisa immoo akka seexanaatiin laaluu motii wanni waan maanguddooti jechaa motii waa harki keenya godhu waan keenya godhu billaalleen bitanna agaraan bitanna qottoon bitanna eeleen bitanna okkoteen bitanna gonfaan bitanna wayaan bitanna kuncottinuu waan nuti tolfannu kanaafuu nami waan kanarraa dheebuu qabu ani addeen jiru bulee horaallee jira ammallee kunoo jila takka addee tanarra baasaa jira jilti an baasu suni nama gosa biraa maqaa himatu nama gosa biraa yoo inni jaalatee an gujii ta'a ana gujii godhi jedhe gujii godhuuf addee tanarraa baa saba isaa gaafa isaa himee maqaa isaa gaafa isaa himee nami kun nama kennaa saba kennaa har'aan qabee gochi isaa kanaa manni isaa kanaa lubi isaa kana jedhee luba santi makee waan kanan makee ka'ee himii isaaf jila baasaa jira abbaan dhaqqaddanii jettan jira san dhuttanii abbayyii irratti bilbila kiyya fudhattanii naa bilbiltanii liiteef yoon jettanii dhuttanii ilaaluu hin dandeettan daawwatuu hin dandeettan har'alee dabarseera borulleen dabarsa ittaalleen dabarsa kanaafuu uummati kenna waan dhagartan waan dhageettan adoo lafatti hin lakkisin waan isinii galuu dhabe nagaafataa an qophii wamaan qotadhu wamaan bocadhu hunda dhibiin qabu humni sammuu waaqinatti kennee faraba waaqinatti kennee kana siniin dhiiffadhu haga ifii jiru waan isaan duuchaa jira waaqi isinillee waliin jiraatu anillee waaqanaa kadhattanii alli isinii kadhadhaa kan kadhadhu kullee waaqumaa kasii kadhattanullee waaqumaa warri shawaa kenna yennaa eebbifatu waan jedhee gurraacha gadhaa garbaa tokkocha maqaa dhibbaa jedhee maqaa dhibbaa yaammatu waaqi tokkochuma san maqaa dhibbaa yaammataa jirra galatoomaa isinilleeni hojii tan ammoo har'anarraa fuutanii lafan keeyinaa alle woof ilaahee addee tanaan baye isiisan dabarsaa uummataan naage'a waa uummataan naage'a keessa naagalchaa eebbisa. Yee waaqi abbaa waaqi ajoo waaqi ulaa waaqi malkaa waaqi ardaa waaqi ambaa waaqi doolaa waaqi waajii waaqi saaraa waaqi samarroo waaqi kaadhoo waaqi kaisoo waaqi kamiyyu waaqi kamadoolaa waaqi kannaalee sitaa gurraachaa kolbaa tana eebbis kora kana eebbis ilma eebbis intala eebbis bara eebbis barii eebbis tanuusi dubbane tana atini dubbii nagaa dubbii hubannu dubbii fudhannu ilannu qabi gurrannu qabi nama waan wallaale gaafatu nama waan gaafate baratu nama waan barate qabatu nama waan san caqasu nuuken gurra dhage'u ila wo laal gurra wo dhage'u qalbee wo qabatu sammuu wo qabatu ati nuuken ilma nagees intala nagees bara rooba amarraa nu hamburte bara rooba kanarrallee nu hambur rooba kana rooba misaa rooba mirgaa ka ilmaa nagaa ka intalaa nagaa bara jiru
dhukkuba jirullee ka dhufaa jirullee ati dhukkuba dhufaa jiru ool Ameen. dhukkuba dhufee jiru dhaam Ameen. waraana dhufaa jiru ool Ameen. waraana dhutte dhaam Ameen. jaalala nuu kenn nagaa nuu kenn ka ilmaa nagaa ka intalaa nagaa nama wal jaalatu nama waliin dhiibu ka waliin waaqeffatu ka waliin nyaatee ul ka waliin qotatu ka waliin bocatu ka waliin obaafatu ka waliin tiffatu ati nu godh ilma nu nagees intala nu nagees bara nu nagees barii nu nagees waaqa nagaa nu fid nagaa nu galch nu nagees Ameen. Ameen. Baga gammannee egaa daawwattootaaf dhaggeeffattoota televezyiinii mo'aa guutummaa addunyaarra jirtan haasaaf deebii nuyi walii wajjiniin abbaa gadaa aagaa wajjiniin goonirraa baay'ee akkasiin barattan abdii kooti. Kun egaa sagantaa hooggansaati. Mo'aa leadership isa jedhamudha. Hooggansa kana akkamittiin ogummaadhaan wal simsiisuu, haaressuu isa kana bakka jirtanitti walitti adeemaa walirraa baraa. Abaluu musliimaa, abaluu kiristiyaanaa, abaluu waaqeffataadhaa, abaluu immoo waaqan qabuutu hin ta'in walitti adeemanii walirraa baru. Wanti wal fakkaatu maa inni? Wanti wal hin fakkaanne maa inni? Wanti wal simatu maa inni? Wanti wal hin simanne maa inni? Isa jedhu ilaaluudhaan, madaaluudhaan hawaasni keenya walitti dhiyaachuun barbaachisaa akka inni ta'e. Kunoo abbaa gadaa aagaarraa waan guddaa barre akkaataa isaan itti walitti butanii araarsan. Isa kanaaf baay'ee akkasiin irraa barattan wal gorsuu, aangoo walitti dabarsuu, kan ofii ofittummaa dhiisuu, wal kabajuu, sirnaan jiraachuu, maatii ofii sirnaan bulfachuu waan gurguddaa irraa baranne. Sirni kun itti fufa, barnoonni kun itti fufa. Akkasiin baay'ee irraa barattan hawwii kootiif abdii kooti. Bakka jirtanitti maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkoon eebbifamaa. Gooftaa Yesuus isinii wajjiniin haa ta'u. Baay'ee akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Abbaa gadaa aagaa galatoomaa yoo Rabbi jedhe immoo kaameraa keenya warri baatan dhufanii jila sin walitti qabdan dhufnee waraabna lafa jilaa sanatti. Jila sanatti waraabnee akkaataa itti isin jila sana geggeessitan akkaataa itti nama gara gujiitti dhufuu barbaadu akkaataa isin itti simattan waraabnee immoo uummata keenyatti immoo hin dabarsina. Guyyaa isaa nutti himtuu ammatu hin ba'in guyyaa isaa hin galmeeffannaa warri kaameraa keenya kaasan hin dhufuu achitti immoo waraabnee aadaa keenya barnootaaf saba keenyatti dabarsina. Hin ta'a? hin ta'a kana akkasitti himuu jira yoo ammaa tana guyyaan godhatin illee ta'e jedhee guyyaa godhadhee jedhu hima ani immoo nama isin himuu qabaa namni an qabu suni isinii waddeessaani abbaa caalaa jettu ani immoo ijoolleen nama yaamanu gara keenyatti maqaa haaganaa namaa kennani amma maqaa haaganaa dhaadadhee jira isinii dharraan duuba akka beektan godha inni waddeessi abbaa har'ooti hima isa abbaa har'oo irraa dhageettani gaafa abbaa har'oo guyyaan kana jedhe qophoottanii kaatanii jiraatinaa dhuttanii achiin duuba gaaffi jirtullee ka amma gaafatanii taatanii jirtullee qabadhaa koottaa isinii deebisa maaliif waaqarraa waan ta'eef an waaqarraa hin dhabuu waaqi waan naa kenne san isin hin dhiiffadhu isin tima waan ta'eef abbaa har'ootitti. Baay'ee galatoomaa baay'ee galatoomaa ammayyuu jabaa ammayyuu cimaa kun immoo baay'ee bareeda kun immoo kan mallattoo abbaa gadaatiin kun mallattoo abbaa gadaati maalirraa hojjetame kun ilka arbaati ilka arbaa baay'ee gammanneerraa nuti dhaga'ameera.